الحمد لله رب العالمين بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله رب لا إله جبر من حق أنجر إلا هو الحي إلا هو الحي القيوم yoo isa tokkicha jiraataa tahe malee ee alqayyuum kataligaa waa hundaatiin dhaabbatu yoo tahe malee ee gabbaramaan haqaan jiru yaa Allahu rabbiin laa ilaaha gabbaramaan haqaan jiru illaa huwa isa tokkicha yoo tahe malee alhayyul qayyuum jiraataa ee hin agarree hajja zalaalam jiraatu ee ka jireenya isaatiif jalqabni hin jirre ka xumura hin qabne ee huwa al-awwalu laysa shay'an qablahu ka duraatii yaa bakka irraa ka'e hin beekamu yaa wa huwa al-aakhiru inni ka boodaati laysa shay'an duunahu bakka itti dhaabbatus hin beekamu jechuudha ee Bakka irraa ka'e hin beekamu Rabbiin. Bakka itti dhaabbatus hin beekamu. Jiraataadha. Jireenya isaa dura dhabamni hin dabarre jechuudha. Ee akkasumatti ilaa xintiidhastis jiraataadha, zalaalamuliidhas jiraataadha ammas. Xintii jiraataa ture jechuudha. Zalaalamuliis ni jiraata jechuudha. Alhayyu gide jedhan. Ee Xintiidha ture jechuudha. Xintii jireenya xintiidha kadhabni duran dabarre garteemi jiraataadha. Fuulduraafis zalaalam jiraata. Amma duraafis xintii jiraachuu ture xintii. Ee akkas jechuudha. Isa malee jechuudha gabbaramaan haqaan jiru. Allahu Rabbiin laa ilaaha gabbaramaan haqaan jiru. Illaa huwa alhayyu isa tokkicha jiraataa tahe malee. Jiraataa alawwalu laysa shay'an qablahu ka duraa ka bakka irraa ka'e hin beekam wal aakhiru laysa shay'an duunahu ka boodaa ka bakka itti dhaabbatu hin beekam jiraataa jiraataa jechuudha alqayyuum ka taligaa waa hundaatiin dhaabbatu ka taligaa uumaa isaatiin dhaabbatu ka taligaa ifiitiinis dhaabbatu ka taligaa mataa isaatiinis dhaabbatu Garteemma taligaa uumama isaatiin ka dhaabbatu ka taligaa mataa isaatiinis dhaabbatu. Ee isa malee gabbaramaan haqaa hin jiruu yaa hin jiru isa sifa tana qabu sifa kana qabu malee. Garteemma amma sifa kana makluuqni ni qaba qabu jechuudha. Isa kanaatu gabbaramuu qabaa jechuudha. Ka sifa akkanaa qabu kana. Ka jireenya zalaalam qabu kan ka taligaa waa hundaatiin dhaabbatu kan ka taligaa ifiitiinis dhaabbatu. Ee kana malee gabbaramaan haqaa hin jiruu jechuudha. Wanni biroo baaxili gabbaramtu wanni biroo yoo gabbaramtees dhara gabbaramte jechuudha. Maaliif jennaan sifa tana hin qabdu kaa. Wanni biroo sifa tana hin qabdu jechuudha. Gabbaramillee haqa hin qabdu gabbaramtullee baaxil dhala gabbaramu jirti jechuudha. Laa ta'khudhu sinatun ee dunquuqquun isan qabdu. Ee walaa noomun hirriibnillee isan qabummas. Ee xiqqallee xiqqashallee hin galaalchu. Xiqqashallee hin galaalchu rabbi nillee hin galaalchu. Xiqqashoollee hin agarree shikimillee hin jedhu. Hirriibni inni isan qabu. Hirriibni isan qabu. Inna Allaha laa yanaam jedhe nabiin hadiisa keessatti. Inna Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam jedhe. Rabbi hin rafuu jedhe. Rafuunis isarraa barbaachisaa miti yaa. Rabbi irraa ee rafuun ee irraan fakkaatu jedhe. Alama kanaa walitti diigama. Hee kaan ol fuudhee kaan qaqqaba. Kaan shaaree kaan shuu. Kaan ajjeesa kaan jiraachisa. Kaan hiyyeessa kaan duroomsa. Kulla yoomin huwa fi sha'an. Yeroo takka Rabbiin ee yaa Rabbi ati hin raftu jeen jaan Muusaan. Ee mee Muusa hoo gizaazaa takka fuudhi gizaazaa bishaan guuti qabii taa'inii jeen jee bar. Muusa gizaazaa bishaan guutuu qabee taa'e jaan. Taa'ee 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 bada ilma namaati. Ilma namaati. Dadhabbii qucaaccii hiifannoo qaba. Gizee toora halkanii kana gee dunquuquun qabdee jaan. Gizaazaan san dhash lafattee jaan. Gartee jeen jee Muusa. Ani yoon shilim jee addunyaan akka walii oriiti jeen. Aalamni kun akkasii walitti diigama jeen. Karuma gabaabaan qaraasise. Tanaaf dalaga jira Rabbi kulla yoomin huwa fi sha'an. Ni shuuma, ni shaara. Ol qaba, gad qaba. Ni kanna, ni fuudha, ni jeesa, ni jiraachisa. Kaan uuma, kaan ajjeesa. Akkasiimi? Ee, inna Allaaha laa yanaam jee nabiin. Walaa yanbagii lahu an yanaam. Hin rafuu, rafuulleen isa irraa hin fakkaatu jee. Laa ta'khudhuhu sinatu. Ee, hin agarree dunquuquun isa hin qabdu. Dunquuquun isa hin qabdu. Hin galaalchu Rabbi. Hin galaalchu. Dunquuquun isa hin qabdu. Walaa noomun hirriibnilleen isa hin qabuuya. Hin qabu isa. Ee, lahu maa fi samaawaati wa maa fi ardi. Isumaa fi wanni samii fi dachii keessa jiru mara tan isaati. Uumama isaati. Isaa uummate. Gabroottan isaatiis. Isaa taligaas. Isaan naanneeysaas. Isaa amrii isaanii olii gad oofaaya. Namni tokko isaa wajjin qabu. Wanni samii fi dachii keessa jirtuu qabeenya eenyuti? Milkaa eenyuti boo? Milkaa Rabbiiti. Eenyu handhuurrate? Isa handhuurrate. Lahu jaalartu. Tasaatii jaamara. Abbaan fedhe as bahee si wajjin qaba kajoon hin jiru. Humna akkanaa guddoo humna akkana hin dandeessu abbaan fedhe hin dandeessu. Hin danda'u. Lahu isumaafi maa fi samaawaati wa maa fi ardi wanni samii fi dachii keessa jiru mara tan isaati. Uumama isaati. Gabroottan isaatiis milkaa isaati milkaa isaa qabeenya isaati isaa handhuurrate. Isaa taligaas isaa bobbaasee galche. Isaa amrii isaanii olii gad oofaaya. Ee man zalladhii eenyu inni eenyu inni ka cidhaan lama qabu yashfa'u ka manguddummaa namaa seenu cindahu rabbi biratti ka manguddummaa seenu san eenyu inni kuno ana haa jedhu kuno ana haa jedhu illaa bi'iznihi hayyama rabbiitiin yoo ta'e malee malaayikaan hayyama isaatiin fuudha Ambiyoonni hayyama Rabbiitiin fuudha. Shahideen hayyama Rabbiitiin fuudha. Lakkii hayyama isaatiin malee na qabdi ka jedhu san kun asaaba'uudha. Ni jirti du'a. Shafa'aan ni jirti hayyama Rabbiitiin malee. Ta asitti tolchanii geessan sanoo. Ka asitti coran sanoo. Kottaa nafinaa. Aakhiraa lamuma jennee jannata seenna ka je'oo asumatti tolchanii ka geessan san. Illaa bi'izniin je'u hayyamni asi moo achi? Eessa sila hayyamni? Achiimi? Kanuma asitti saartifikeetaan qaba na koottaa jee kunoo. Osoo saartifikeetni kannaminiif na ziyaaraa yaa na ziyaaraa karamaarree kanaan jira na ziyaaraa wi. Abshiraa homaa jammaanni keenya bagaan isinii dhaladhee yaa bagaan isinii dhaladhe. Je'ee akkasii foon malee hin nyaatu, buqqis malee hin nyaatu, aannan malee hin dhugu. Bar deemuma nyaata siin jaan gizee sii himan. Bar deemu malee hin tuqu. Deeman tuqu nyaatee hin beeku qonqoon nyaatu deema malee. Aha ni gabbartan tanaaf deema nyaachiftan kaa ni gabbartan akkas ni gabbaran. Akkas jechuudha. Man dhalladhi eenyu mee inni yashfa'u ka manguddummaa namaa seenu eenyu? Cindahu Rabbi biratti eenyu? Kun ana haa jedhu yaa eenyu inni ka cidhaan lama qabu eenyu? Illaa yoo taate malee manguddummaan san bi'idnihi hayyama Rabbiitiin yoo taate malee kami ka seenuu manguddummaa tana? Hin jirtu jechuudha. Manguddummaan hin jirtu jechuudha. Jiraattus hayyamuma Rabbiitiin. Akkasii moo akkasii miti? Ee hayyama Rabbiitiin. Guyyaa qiyaamaa manguddummaan ni jirti? Ee, ni jirti. Hatta irra xiqqaa, yaa Rabbi, gurbaan kun beelawee dheebodhee guyyaa tokko bishaan na obaase, yaa Rabbi naa kan je'ee fudhata. Isaa achi deemaniin irraa buusaa bara. Irraa buusa. Akkasiimi? Ee, ni jira. Ee, waliyyiin Rabbi, namni Rabbii bule, mu'minni shahideen shafa'aa ni seena. Maatii isaatiif ni seena. Maatii isaatiif. Mu'mintoonni ni seenan. Ambiyaan shahidee shafa'aa ni seenan. Akkasin Rabbiinis shafa'aa. Rabbiin ambiyaan shafa'aa fuudhee, malaayikaan fuudhee, mu'minni fuudhee, shahideen fuudhee, ani hoo jee jaan Rabbi, anoo ano ka uume an kana uume na narra jaalatanii gabroottan kiyya jee jaan. Qoomu lam ya'malu khayran qattu, ummata takkaa khayrin dalagin, ka takkaa khayrin dalagin akkasi hammaaree baasa jaan Rabbiin. Hammaarri Rabbii haa hammaaree baasa jaan namni. Laakiin ammoo gubattee gubadhee ba'uun fadhuan. Laal, namni garii bar qalbiin isaa darreedhaa bar. Gubannee baana kajoo jira bar. Maati ishee garee gubatta, obboleessu? Gubannee baafnaa yaa. Shafa'aan ni jirti garee debee shafa'aa tanarra ka'eef darbuu jira. Shafa'ummaan tunuu nama seenaniif jira ammas. Nama seenanii jira. Illaa man amana maal jee waradiya lahu qawla jee bara. Nama sanuu tawxiida irra du'e, jecha bareedaa irra du'e, jecha tawxiidaa irra du'e, ka qabxiin irraa irratti hin jiru. Qabxiin irraa irratti tawxiida immoo qabxiin irraa irratti saniifiin agarree hayyama godhaniifi saniif shafa'aa fuudhanii jechuudha. Ka shafa'aa fuudhus achuma beekama ganaa eenyu ka shafa'aa fuudhaniis achuma beekama. Ati wanni sirra jiru maal? Ati if qopheessee dhaquudha malee nama qopheessee dhaquun qabdu akhiraa. Akhiraa nama wakkaltee hin dhaqxu. Akkasimi anaa isinii jira jettee nama sin wakkaltu. Namaas wakkalattee hin dhaqxu akhiraa. Eenyu wakkalta? Lubbumatee wakkaltee dheeyxa jechuudha. Ifumarraa dheeyxa, yaa Rabbi na jaana baasi, hangaan qabu daleeydee dheeyxa jechuudha. Tanaaf. Tanaafuu akkasittiin agarree bara addunyaan waan isiin dalagu jirtu amma nuti warra Rabbiin kanneefi jira, yaa warra Rabbiin baneef jedhanii jira. Warra Rabbiin kashfii godheef, kashfii. Kashfii beektaa? Warra Rabbiin kashafeefi jira yaa. Haya boodoo maal kashafeef? Asii torban samiitirraa ilaa hanga arshiitti asuma taa'ee kashafeefi Rabbiin. Warra Rabbiin kashafeef Sheekh Maarroo, Sheekh Maarroo fa'a. Soomanni dhufu baatii akkanaa keessa taa'aya. Soomana dhufu guyyaa 15 roobaaya. Ganaa amanni osoo hin himin. Maal jennaan asii kashafee fi looyin maafuus arke kaa. Asuma taa'ee arkee bar ni kashafee fi yaa. Saaqee garsiisee warra baneef, warra kashafeef jedhanii hin dhageenye isin. Ni jiranii bar, ganduma keenya kana jiranii, maqaan dha'u malee inni hin beekaa bar. Warra gizeen salaattu sheekha jedhanii deema arshittiin salaataa kajee. Hin dhageenye isin. Arshi salaatu maal jechuudha? Ni bana, asuma taa'ee banamtiif laala jechuudha. Soomanni hegaree, soomanni boruu amata dhufu baatii kanaa keessa taaya. Guyyaa 15 ni roobaaya. Maal jennaan irraa saaqeen agarsiise. Warra kashafeef jedhan. Innaa imaana qabuu kachusa ni kashafeefi daballee jiraa bara. Us us hamattee beekadhu, us dhiiga tuftaa dubbattee beekadhu, ilkee sirraa yaa'a. Siin jedhanis si sodaachisa. Nuti akhiraa isa jala mataa qabannee baga Rabbi jedhanii gunan gaalaal yeroo isaa qotaniif ka mootii jiraata. Hin jiruu eenyuu jaaban Rabbi, man zallazii eenyuu ka cidhaan lama qabu eenyuu yaa dhalaa taatus ta biligaa qabdu eenyuu yaa asaabaatu kun ana jettee. Khayra garre yashfa'u manguddummaa namaa seenu indahu Rabbi biratti eenyu inni kuniya dhalaa taatus ta biligaa qabdu kun ana haa jettu. Ayyoomaarree, ayyoomaarree hin jiru inni ayyoomaarree jambo ayyoomaarree jaanii itti deeman hin beektus, maqaa namaa na dhoysisu feeta laal. Illaa bi'iznihi, hayyama isaatiin malee. Eega Rabbiin shafa'aa fuudhaa je'e malee kami ka shafa'aa ana je'ee namarraa nyaatu kun kamiya addunyaarra taa'ee madaba godhatee qe'ee bishaan afee dabballee godhatee Kamii inni kun? Meen asaaboo kuno cal cal feeqe eensa fi cabsee shankooraa fi hurruma keessa ta'a warra sheeni kanaa kun dhaka tuulii keessa bakka akka dhaka tuulii takka. Nasiiba yoo isaa jiru dhayxeehu fuula kana hagooggatee jira fuula waan agartu xiqqoo fuula kana agartu fuuluma kana arkuufuu katti ija beekaa mammaratee deema redduu fuula sin garsiisu. Wirdii godhu jira us hin jaan. 200,000 dhahu jira wirdii. Tasbiin isaatuu laala achi jirti. Ala san jirti. Amma nama hojii haasa'u hin dhaqqabuti ziyaaraa kaayi deemu siin jaan. Achi kasi keessa deemta. Eenyu akkana ganda nyaatu kun eenyu jaaban rabbi. Azaaboo kuno. Sheekha ganda keessaa ka shankoora keessaa kan. Maammad Ali Maammad jaaniiniti akki je'een micayyoon teetun Ganaadha fayyitee hajjii si geessitee jennaan sheekha maallaquma kiyya naa kanni jeen tun duutuun hajjii maal na geessitii miti. Maallaquma kiyya naa kanni jee irraa buutee miciyoo isaa harka qabatee kutee bara. Ayiliin irraa yaachuu deemaa hajjii si geessitii maarree maarree jee. Tasaa homaan beene te te sheekha tee himi maan jenneen ta namaa himaa tasaa maan himne achi taa'e. Mee hiree teenya laalte sheekha tee laalladhu maan jeniin ati. Ya'lamu rabbi ni beeka maa bayna aydiihim. Waan isaan dalaganii dabarsan. Ilmi namaa waan dalagee dabarse addunyaa irratti tana beekaa rabbiin. Wamaa khalfahum waan isaan if duuba dhiisanii deemanis ni beekaaya. Khayrriis sharri ta isaan dalaganii if duuba dhiisan. Sanis ni beeka rabbiin. Ee wanni ati if duuba dheeyte wanaktubu maa qaddamuu wa aasaarahum. Wanaktubu ni barreessina maa qaddamuu waan isaan addunyaa irratti dalaganii ifi faanta isaanii faanta isaanii kaa taa hudduu duba haftees ni barreessinaaf yaa wanni ati gizee duute sirraa barreessan maal khayrii daladu birkaa ati baaftee biraa deemte kasimi masgida ati jaartee deemte madarasaa ati hawaasa kanaaf jaartee deemte kuni maal wamaa khalfahum jechuudha waan ati hudduu duba dhiiftee deemte kun ifiifuu umrii lamaanii sii ta'a jechuudha Wamaa khalfahun siidaa jechuudha miti siidaa. Wamaa khalfahun jechuun siidaa maastawashaa kee. Awalu siidaa si dhaabu wamaa khalfahun siidaa dhaabu jechuudha miti. Jeenisbuuk irra si barreessu jechuun miti. Wamaa khalfahun jechuun maallaqa tokko kasii kataban. Eegaa maallaqa tokko beekamtee kasii kataban tokko hin jiru sanii miti sanii miti. Wamaa khalfahum jechuun ashaaraa bareedduu ati dhiiftu hin jiru. Ee kitaaba maxxansitee deemu ilmii qaraasisee deemu ilmi izaa maata ibnu aadamoo inqaxa'a min amalihi illaa min salaasi. Ilmi aadam hogguu du'ee dalagaa isaatirraa citee jaa waa sadii malee. Sadaqatun jaariyaa sadaqaa sawaabni siidhaa deemu. Akka masgiida akka birkaa fa'a. Oo ilmu yuntafa'u bihi ilmiin agarree hawaasni itti fayyadamu jiru. Ta ati qaraasistee biraa duute. Ilmii te. Ee waan hawaasni san itti dalagu itti rabbi abbadu wal barsiisuun sawaabni siif deema. Oo waladun saalihu yad'uu lah yoo mucaa saaliha tokko kaa rabbi sii kadhatu. Si duubatti hafee abbaa kiyyaatu masgida na fide, abbaa kiyyaa quraan na barsiise, abbaa kiyyaa kheyrii tana hirmaachise jee kheyrii hogguu dalage cufa maqaa si dhawa ah jee yoo kheyriin san hanguma inni argatu san atiifis sii dhayxi jechuudha. Wamaa khalfahu min kana. Gartee amma ya'lamu rabbi ni beeka maa beeyna aydiihim waan isaan dalaganii dabarsan fuula isaanii dura dalaganii dabarsan ni beekaa wamaa khalfahum waan isaan hudduu duuba dhiisanii biraa deemanis ni beekaaya sharrii dhiiftus kitaaba jaalalaa katabdee deemtus kaaseeta waloloodhaa ka mana caffaraa nama geessu kana dhiiftee deemtus rabbi ni beeka ala wayi rakkoo rakkoo bara namnichi sharrii dhiisee deema waan namichi kaaseeta kee dhageeffatu diliin suma irratti deema waan kitaaba kee jaalalaa san qara'ani Eh? Saa diliin suma deemti. Diliin suma deemti. Khayrii dalaydus umrii lamaanii si ta'a. Walaa yuhiixuuna bishee'in hin marsan waa takka min ilmihi beekamsa rabbii waa takkaan itti marsuu hin danda'aniyaa. Beekumsa Rabbii waa takkaan itti marsuu hin danda'an. Waa takkaan. Illaa bimaa shaa'a. Waan inni hin agarree hin agarree fadhe malee akka isaan itti marsan fadhe malee. Waan Rabbiin akka isaan beekumsa Rabbii san itti marsuu fadhe malee. Ee sangaa ambiyoota agarsiisee waan takka takka gaybii takka takka Rabbiin ambiyoota agarsiisee akka beekumsa isaa san itti marsan hanga Rabbiin fadhe malee beekumsa Rabbii abbaan fadhe itti marsuu hin danda'u yaa. Ee hin dandeessu beekumsa Rabbii gaagura godhachuu waan Rabbii asiin seentee achiin ba'uu hin dandeessu. Hin dandeessu. Hin dandeessu jechuudha. Asiin seentee achiin baatee Khalaas maal itti idaanaa kaartaa akkanaa itti idaanaa jechuu dandeessu. Ni hunda qabdu ni itti hunda qabdu atu. Waan birooti mi quraanuma kana laa yaatihi ilbaaxilu min beeyni yadayhi walaa min khalfii je. Quraana kana dharti duraan itti dhufuu hin dandeessu duubaan itti dhufuu hin dandeessu dharti. Quraanni Tawraatii fi Injiil isa dura dabre san kuffisee zeeroo godhuu hin danda'u. Walaa min khalfii teknooloojiin Barnoonni ammayyaa ka duubaan dhufe kun hudduu duuba deebisuu hin danda'u. Waan aanra saayinsiin barnoonni ammayyaa irra ga'e kana ka hedduu quraanni dubbatee isaan ganaa irra hin ga'inii jira. Ka ganaa isaan hin dhaqqabinii jira, itti hin dhaqqabin. Quraanni immoo himee tilmaamee jechuudha. Ittiin dhiyaatan. Hin dandeessu Rabbi. Hin dandeessu. Walaa yuhiixuuna hin marsan bishee'in wahuma takka shee'i takka min ilmihi beekumsa rabbii shee'i takka itti marsuu hin danda'aniya ilmi namaa shee'i takka waa xiqqoo takka beekumsa rabbii ilmi namaa itti marsuu hin danda'u beekumsa rabbii ee sin marsa malee beekumsaan sin marsa malee Beekkomsaan si marsa malee beekkomsa Rabbii waa takkaan namni itti marsuu hin danda'u yaa. Illaa bimaa shaa'a. Waan inni akka itti marsan fadhe malee. Ee ambiyoota fudhee gaybii takka takka hin garsiifne Rabbi? Hin garsiifne? Eegaa. Ee garsiisee barsiisee jechuudha ambiyoota. Ee waan inni hanga fadhe barsiise san malee beekkomsa Rabbii abbaan fadhe ee. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله إيه مددا بحري تربين دچي راخن دبيته علمي ربي تبري فمته بحر سني دما مخ اتختبن سني دما مالي علمي ربي دمنا ولو جئنا بمثله هنگس تكا هنگس تكا هنگس تكا بحر دديبئا فدا اولتس Hin dhumu waan sanii dhuma malee mukatti kataban sanii fi dibeeta sanii dhuma malee. Ilmiin rabbi wayi asii asii obboleessoo. Gartee amma wasi'aa wal gahee jira kursiyyuu kursiinsaa samaawaati samii wal gahee jira yaa samii irra ballata jechuudha kursiinsaa wal arda dachii irraas ni ballataa yaa. Kursiin Rabbii samii fi dachii irra ballataaya. Kana wal gahee jiraaya kana. Wal gahee bira kutee jiraaya. Wasi'a ni ballata. Kursiyyuhu kursiin isaa kursiin Rabbii samaawaati samii torbeen irra ballata. Wal arda dachii torbeen irra ballataaya kursiin isaa. Kursiin Rabbii. Ee kursii jechuun bakka Rabbii miila kaayyatu jechuudha. Ee ما السماوات السبع والأراضين السبع بنسبة للكرسي كحلقة في أرض فلات سمين تربين في دتشين تربين كرسي برتي Akka waan hamartii takka fuutee raaree gammoojjii keessa dabar darbitee akkas keessaa fakkaataniya. Samiin torbeenii fi dachiin torbeen kursii keessaa hanga saman fakkaataniya. Massamaawaatu sab'u wal araadiinu sab'u samiin torbeenii fi dachiin torbeen wal kursiyyu kursiinuu binisbati lil arshii arshii biratti arshii irra yoo keesse Ka halqatin fi ardin falaatin akka waan hamartii takka fuutee raaree keessa darbitee san arshii biraa fakkaataniya. Kursii fi marrinu kursii fi samiin torbeenii fi dachiin torbeenuuf. Gartee amma Massamaawaatu sab'u wal araaduuna sab'u jee. Wal kursiyyu wal arshiyyu. Samiin torbeen dachiin torbeen kursiin arshiin shanacha rabbii yoo irra kaayan jee. Shanacha rabbii irra yoo kaayan. Akkan agarree firii garbuu firii xaafii takka shanacha tokkoo keessan irra kaayyattaniitii isin. Akka atii kun amma shanacha shanacha keessa irra xaafii gizee kaayatte hangam takka si fakkaata. Hogguu san rabbi san hangam takka guddaamee rabbi. Guddinni isaa wayii asii as beekama. Wallaahi laa ya'lamu haqiiqata Allaahi illa Allah. Wallaahi laa ya'lamu qadara Allaahi illa Allah. Wamaa qadarullaaha haqqa qadrihi. Rabbi waan guddifne yaa. Dhugaa guddisinsa inni haqa godhatu san. Wal ardu jamii'an qabdatuhu yawmal qiyaama. Dachiin guyyaa qiyaamaa shanacha isaa keessa jirti yaa. Wassamaawaatu maxuuyaatun biyamiini. Samii torbeen tan harka isaatiin maraaya. Gartee amma laysa kamislihi shay'un. Bar rabbii wasafuu hin dandeessu bar. Rabbii hanguma inni itti wasafe san tooqifiyyaa hanguma inni ifin jee san san jettaan. Waan quraana keessas arrahmaanu ala al-arshi istawa jeemi akkuma inni jee san hin jeen. Inna allaha yanzilu sulusa al-layli ila samaa'i dunya Halkan harka afur irraa harki tokko gidee dabre garaacha halkanii harki lama gidee dabre dachi samii addunyaa bu'ee jiimi akkamiin bu'a akkuma isa fakkaatu bu'a. Malee hin dandeessu warra rabbi hin dandeessu warra. Mee hangam takka guddame gudda hangam takka gudda gudda uma itti rabbiin himi yoo siin jedhan hin dandeessu. Akkuma inni je'een san imaamu shaafi'iin jee yaa rabbi an Akkuma ati naan jetteen yoo maaliif istawaa jettee istawaa tana ol aane ol tehe jettee maa fassarta yoo naan jette guyyaa qiyaamaa ati ifin je'e tanaafin siin je'e jechuutu irra naa dhihoodhaa jee fuudhee kara biroo fassarurra istawlaa yoo jettee immoo moohe jechuu akka jarri je'utti eenyurraa mooyaa rabbi ni mootee jettaani eenyurraa moohe Eenyurraa moo'e kaa? Osoo moo'in dura qawwee fudhatee gaara ture rabbi. Ummata osoo ummata rooba mancorooraa jala dheessu. Alla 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 ni diloonna jedhanii rooba jalaa mancorooraa jala seenan. Dilii irra guddoo jala seenan. Maaltu si shaggare? Bima'anaa alaa wartafa'a kalas. Saxiihul Bukaarii qaree. Bukaarii yoo qaraate siigaa. Istawaa bima'anaa alaa wartafa'a dhumte kalas. As oofanii gad oofanii fassaruu fadhan eenyu danda'a wallaahi dandee quduraa rabbi rabbi ifumaa if beeka malee laakiin hanga inni naan jee isin jee hanga inni if wassafe san wasfi inni if wassafe san sannuma kan itaaf akkasiimi ee sannuma kan itaaf laal walaa ya'uuduhu waa ittiin ulfaatu ittiin ulfaatu rabbitti hifzuhumaa Samii fi dachii tiisuun ittiin ulfaatu yaa. Samii torbeenii fi dachii torbeen. Ifii waan keessa jiru mara tiisuun ittiin ulfaatu yaa. Ittiin ulfaatu. Ittiin ulfaatu yaa. Mee dubbii tana numa laalaa meeti. Mee waan mee mee numa laali mee. Ittiin ulfaatu yaa. Walaa ya'uuduhu ittiin ulfaatu. Ittiin ulfaatu. Hifzuhumaa Samii fi dachii tiisuun samii fi dachii tiisuun ittiin ulfaatu yaa waan kana to'achuun geebni lama akka wal hin dhoyne dubbiin lama akka walitti hin buune tartiiba nizaama amma jiru kana eeguun ittiin ulfaatu yaa ittiin ulfaatu gartee Takka rabshaa asii oli gartee ati. Asii an rabshaa fi waan dhufe takka gartee hin jirtu. Waa hayyuu la shamsu yanbagii an tudrika alqamara wala leylu saabiqu naara wa kullun fi falakin eenyu kana dalagu jira eenyu dalagu jira rimoota eenyuti ittiin ulfaatu yaa ka cufa adda galchee cufa karaa itti godhee kana deemee dhufa jechuudha. Kun gizee kutee konkolaataan gurraachi kun gizee ta'e konkolaataa adii dhufe. Kana numa yaabbatta. Kanarraa butee kan eessaa naa dhufe akkamiin naa dhufe dandeettii keetii ole kun. Aduun sii baati numa seenti. Ji'a abbaa galgala itti lakkaa'u ittuma dalagachuu ati. Eenyu kan akkana dalagu? Eenyu eenyu si fakkaata yaa obboleessa. Gartee immoo walaa ya'uuduhu ittiin ulfaatu hifzuhumaa tiisuun, samii fi dachii tiisuun ittiin ulfaatu. Toohachuun, eeguun, eewaluun waan kana. Nizaamaa fi tartiiba isaa eeguun ittiin ulfaatu. Wahuwa al-aliyyu, inni ol aanaadha yaa. Gabroottan isaa irratti, uumama isaa irratti ol aanaadha. Ol aanaadha inni. Rabbi jettu karam harka kee ol qabdamme. Kanan jettu ol aanaadha Rabbi. Rabbi bakkayyuu jira siin jaa. Laal ol aanaadha siin jaa. Aliyyu ol aanaadha inni. Ol aanaadha. Aziimun ammallee guddaadha yaa. Ee wanni takka ol aantummaa qabaattee gizee guddina qabaatte ammas. Hangam takka bareeda. Ee sifa ajaa'ibaati bara. Sifa inni qabu bara. Sifa ajaa'ibaa qaba. Wahuwa al-aliyyul inni ol aanaadha yaa. Gabroottan isaa gubbaarra jira. Makhluuqa isaatii ol. Isaanirra ol aanaadha. Aziimun ammallee guddaadha yaa. Guddina wasana hin qabne. Daangaa fi bakka itti dhaabbatu hin qabne guddinni isaa. Ee akkanaa yaa. Gartee bar ayata kursii tana. Ayatal kursii qara'uu qabdan laal. Ayatal kursii namni qareefamu. Tiifamee bar. Guyyaa kana guutuu tiifamtaa bar. Sheexaanni balbala kee hin bahu. Galgala yoo jettee ilaa ganamaatti balbala kee hin bahu jechuudha. Gaafa ayatal kursiin beelaa sheexaanni fiigee bar baaragee bar dheeysee bar ni dheeysee bar. Akkuma sanitti hogguu quraanaa kan ayatal kursii mana keetti qaraate sheexaanni sirraa kutee bar. Gaaf tokko bar Abuu Zarri nabiin midhaan midhaan ni beektanii miti wanni maal jedhanii fixrii fixrii eegi jeen midhaan fixriidhaa kan bar sadaqaan mana nabii walitti qabamti fixrii kana mana nabii kaayan isaatu hiyyeessa kana beeka hawaasa kana eenyu dhimma qabaa eenyu rakkataa isaa beeka isa kannan kani midhaan kana eegi jeen Eenyu maqaan isaa? Abu Hureyraa. Abu Hureyraadhaan eegi jeen. Sani sheeyxaani dhufee bar hammaarratee waan san midhaan san hammaarrate. Aboo dhiisi jennaan yaa aboo ijoolleen qaba ilmaan hedduun qaba beela jiranii yaa obboleessoo ah awoo yaa obboleessoo jennaan garaa laafaa beeytee garaa laafaa hee akkasii firraa itti dhiise. Nama ijoollee fi cinqii himatu haajaa itti himatu gara mallaaftu guurrate. Maazaa qaala baarihata namtichi keessan eeda maal siin jee yaa abaa hureyraa maal siin jee naanu shakaa haajata wa ciyaalan cinqii himatee rakkoo himatee ijoollee hedduun qaba naan jeetiin akkasi kannee jennaan kijibaadhaa jeen kijibaadha kijibaadha ammallee suma deebi'aa jeeni bar ammallee guyyaa lammataa aboo Kaleen deebiin sin hin jenne haajaa himattee kalee irraa deebite jennaan yaa boo ta'arraa nu jabdu yaa obboleessu wallaahi ta'arraa faan ta'a ajaa'ibaa tana mana keenya jennaan ammaas kanuma nabiin ni deebi'a kijibaa naan jeesaniin firraa gizee haajaa himate itti dhiise jee ammaas guyyaa sadaffaa ni deebi'e jee nabiin akki ni deebi'e waan jee akka deebi'uun hin beeka jee arrafaa gaan guurratu jeetin arrafaa eegu jira jee hogguma inni dhufee abo yooni Yaaboo rakkoo ta ajaa'ibaan na jira rafaa margaa ijoollee murruq taate jee jee. Amma hogguun didee jee. Naan jee jee aboo aaya waa takkaan si barsiisaa naan jee jee. Maa jennaan izaa awayta ilaa firaashaka naan jee jee. Hogguu firaasha keetitti irkatte. Ayatul kursii qaree naan jee. Akkasitti sahaabaan bar sahaabiin kun bololaa ilmii sana ni jaalata. Akkasi kanneef fudhatee qote. Akkasi nabii gizee wal harkan ganama maal siin jee jennaan bar akkas naan jee ilmaa war ayatul kursii qaree jennaanu sadaqaa jee dhugaa isaati. Waqad yakzubu suduuqu jee. Waqad yakzibu waqad yasduqul kuzuubu jee nabiin akkasii bara. Waqad waqad yasduqul kuzuubu jaan. Kijibaan guyyaa tokko tokko dhugaa dubbataa yaa. Maaliif haajaa isaatii jee. Unatuun ningari unatuun አይደለ maaliif kijibaadha beeti. Guyyaa amma dhugaa sii himuu deemu kana maal haajaaf jee sii hima jechuudha. Kanaafuu kijibaan guyyaa tokko tokko dhugaa dubbata. Amma ayatul kursi san dhuguma dhugaa miti. Dhuga jechuudha. Akkasitti dhugaa sanii mee bara jechuudha. Laa ikraha fi diini. Amantiidhatti nama dirquun hin jirtu. Diinitti nama dirqanii amantii nama seensisuun hin jiru yaa. Hin jiru. Maaliif jennaan qad tabayyana rushdu dhugatti ifa galee jira. Rushdu qaceelloon ifa galtee jirtiya. Min alghayyi jallinaan jallinarraa ifa namaa galtee jirtiya. Amma karaan qaceelloo jallinaan adda bahee jira adda baanee hin jiru. Adda baasee jira. وعلى الله قصد السبيل hin jenne. Karaa namaa ibsuun narra jira hin jenne, anaaf irra kaa'e hin jenne. Adda baasee adda hin baafne. Karaan siraat al-mustaqiim kana, ka jannataa kana, ka azaabaa kana jee adda baasee adda hin baafne. Eega adda baase Rabbiin, nama dirquun hin jirtu haa. Nama dirquun hin jirtu. Namni filmaata isaatiin azaaba haa dhaqu, filmaata isaatiin jannata haa dhaqu jechuudha. Diinni Islaamaa amantii irratti nama hin dirqu. Ayyanni kun sababaan buuteef gurbaa tokko Huseenii jedhaniin. Huseenii jedhaniiniti Islaamoy, inni gizee Islaamoy. Akkasi ijoolleen isaa lama dardaraan Islaamoy. Yaa nabiyyi Rabbii, ijoollee tiyya tanaan anaa nyaachisa, anaa obaasaa, talgaa kiyya jala jiraniti akka fidee Islaamummaa naqu jennaan, a'aa jirra. Abadan. Ayata kana buse laa ikraaha, nama dirquun hin jirtu, fiddii diin keessatti nama dirquun hin jiru jechuudha. Ijoollee tee funyoo urteen fidiniyaa. Maalitti Islaamoon? Namni mirga isaati. Ikhtiyaara isaatiin Islaamoon naa tahee, amantii Islaamaa qoradheetiin, amantii Islaamaa waan akkana arkee Islaamee haa jee Islaama malee namni dirqiidhaa miti. Nama dirqiin hin jiru. Maaliif dirqiin hin jirre? قد تبين dhugatti ifa bahee jira. الرشد karaan qaceelloo ifa bahee jira. من الغي karaa jallaarraa. Adda bahee adda hin baane. إنا هدينا النجدين hin jenne, إما شاكرا adda bahee jira jechuudha. Kanaafuu namni bilisa qaba. Mirga amantii haa dura kabajee eenyu Islaamummaadha. Takkaa afaan qawweetiin Islaamummaan seefiin hin dhufne bara. Seefiin hin dhufne bara. Seefiin diina tiisite. القرآن ينشر والسيف يحمي. Diinni Islaamaa gizee oomishame. Namni dilli san oomishame. Quraanni nama oomisha. Maaliin? Ragaa adda addaatiin nama oomisha. Goraadeen immoo ni tiisite. Nama Quraana kana dhoorku, nama Quraana kana akka hin qara'amne dhoorku, goraageen tiisite. Muhammad Quraana harka mirgaatiin qabatee, goraadee harka bitaatiin qabate. Goraageen ni tiisite malee hin oomishne, goraadeen diina hin oomishne. Goraadeen ni tiisite diina. Hogguu isaan ilaa Madiina jala dhufanii Shaamitti haa galu, Makkarraa bahee ammallee Madiina dhufee haa galu, roorromo roorroo miti. Ilaa achi jala dhufanii haa deemu, Shaamitti haa galu, Araba keessa hin jiraatu gizee jedhanii, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم akkasii hayyama godheef, deema deema, ofirraa baha, ofirraa dhorkaa jeen. Gaafam gaafa Madiinaa gale jechuudha. Roorroo Islaamni hujuuma namatti hin godhu. Jihaada jechuun jalqabuu miti. Difaa'a malee, ofirraa deebisuudha malee. Goraadeen harka bitaa jirti Muhammad. Quraanni hoo harka mirgaa jira. Hogguu san diinni ableen dhufe ifin arrabsinaa waan hin beekne. Bar keenyuma kanaaf bara Arabni goraadeen Islaamee siin jaa. Nuti bar dhageetii Araba kamii goraadeen Islaamee? Araba kamii goraadeen Islaamee kaa? Namni dura Islaama eenyu? Abubakri mi? Khadijaa mi? Ijoolleerraa Aliyyii mi? Gabrarraa Zaydiidhaa mi? Akkasii akkasii miti. Kami nabiin dirqiidhaan amansiise? Umar ibn Khattaab du'aayii godheef, اللهم انصر الإسلام بأحد العمرين. Umar lameen irraa tokko nu islaameessi, akkasi Islaama kana roorroo nurraa deebisii jeen. Jarri lamaan jajjabaadha. Umar ibn Khattaab nabii bakka jiru barbaade barbaade, ka duraan laal yaa gaaf tokko nabiyyi nabi rafidiyaa yoon arkee akkattiin adda cabsaa jechuu ture. Hin dhiisu, ijji xiyyaaf ijji isaa wal agartuu kajoo. Sani gurbaan tokko eenyu barbaadda hoo? Nabi Muhammadin bara. Atiin fuudhee Umar nabii Nabi Muhammadin si geessa numaan du'a jeen. Ifuma barbaadee huuna isaanii dhokotee Daaru Arqam ibnu Arqam achi mana maddiidhaa achi qaraanti dhaqe. Hulaa dadhabe, eenyu? Ana Umar. Aboo Umar, bakka nuti deemnutti nu jala deddeemtee dubbii nu barbaaduu kana dhiiftuumi Umar. Yaa ilma Khaxaab, hin teessuun adabattuumi jeen nabi. Laa Hamzaan jee, yaa nabiyyi Rabbi, wallaahi gabbeetiin goraadee isaa harkaa laqaaqee goraadee isaatiin ajjeesa. Na hayyami jennaan, lakki dhiisi jee. Ifiifti dhaqe nabiin. Hogguu dhaqee laal leenci kun bashoo ta'e irra lafa kufee ziyaare dhungatee shahaadaa qabate jechuudha. Diina kamiitu wanni hidhan dhufe? Islaama meeqaffaati immoo Umar? Nama afurtamaffaati. Aliyyii xiqqaan sana hogguu isaa amata kudha wayii mana nabii gala aliyyii kun. Abaar tokko dhufeeti adeerri isaa Nabi Muhammad biraa haa guddasu jaanii gaafa abaar itti kannan. Ijoollee gizee abaara dhufte ijoollee fira keetii irra hin hirtu. Akkasii hiran. Hiran Jaafar wanni fudhate. Aqiil bira guddate Jaafar. Eenyu maqaan isaa Aliyyi immoo eenyu bira guddate Muhammad bira guddate. Ijoollee tana abbaan abaar dhufnaan firraa hiree asi guddateemi shahaadaan qabadha gujoon deem abbaa kee gaafadhu jeen. Firaami ilmaan adeeraniitiimi ittiin dhiisu shahaadaan qabadhaan lakkii jeen. Ati ganaa ijoolleedha deem abbaa keetiin mari'adhuu koottu jennaan yaa nabiyyi rabbi abbaan kiyya hogguu rabbiin hogguu abbaa kiyyaa na kanu abbaa kiyyaan mari'ateetii mitii kana uume. Akkamittiin diina isaa abbaa kiyyaan mari'adhee seenaa aniya. Inni nu abbaa kiyyaan mari'atee abbaa kiyyaan hin kanin. Ikhtiyaara moo ikhtiyaara miti? Umar kama meeqaffaati? Ka afurtammaffaati mi? Ikhtiyaara moo ikhtiyaara miti? Umar boodaas akkasuma lakka. Nam tokko ka afaan qawweeti. Uleedhaan. Islaama hin jiru. Alquraanu yanshur wasseefu yaxmi. Kana islaamummaan. Sin dogongorsiisin ableen dhufe jaanii. Ableen roorroo deebifte. Ati mana kana seenee namni ifaa koonteera ati maallaqaan bitte kana yoo sirraa dhamse harka barattanii teessanii. Maallaqa itti kafallee waan keenyaa nurraa dhiisaan jettanii daddarbitanii dhiibdanii hin baaftanii dawwaltanii mootummaatti yaamtanii dubara yoo isin isin rabsha nyaachuudhaa gusan. Eh? Akkana jechuudha bar malee rabshaan diinni islaamni nama rabshaaf tolfamee miti. Kalolaatii miti nama dhiiga gad naqu miti islaamni. Nama roorroo ofirraa deebisu. Yoo danda'e islaamni da'awaa si godhee da'awaan si amansiisee kitaabaan si fida malee. Tanaafuu nama hin dirqu. Laa ikraaha ee fi diin. Diin keessa nama dirquun hin jirtu. Filmaataan namni diin seene malee. Qad tabayyana rushdu dhugatti ifa bahee jira karaan qaceelloo min alghayyi. Ee jallinarraa. Faman yakfur bixaaguut namni hin agarree hujubatti kafre wayu'min billaahi rabbi dhugoomse. Xaaguut jechuun sheexana jechuudha hujuba waan rabbi kullu maa ubida min gayrillah. Namni hujuba kafree wayu'min billaahi rabbi dhugoomse faqad istamsaka dhugatti harka maratee jira. Bilcurwatil wisqaa haada citinsa hin qabne harka maratee jira yaa. Ee Takhliyaa jedhaniin takhliyaa. Takhliyaa jechuun waan toohidaan faallaadhaa facaaftee toohida qabachuu jechuudha. At-takhliyatu qabla at-tahliyaa jedhaniin. Osoo waan takka qabattee irratti harka maranne harkaa jiru san facaafta jechuudha. Jalli harkaa jiru san facaafta. Laal waman yakfur faman yakfur namni bixaaguuti xaaguuta kafre hujuba kafre shayxaana kafre Wayu'min billaahi Rabbi dhugoomse faqad istamsaka dhugatti namni san harka maratee jira bilcurwatil wisqaa haada citinsa hin qabnetti harka maratee jira ya lanfisaama lahaa bilcurwatil wisqaa haada jabaa haada jabaa hanni jabaan san maal islaamummaa dhaha haada jabatti harka maratee jira lanfisaama lama lahaa ha citinsa hin qabne ha citinsa hin qabne sanitti harka maratee jira ya Wallaahu Rabbiin samii'uun iyyannaa gabroottan isaa ni dhaga'a. Waywaata isaaniitiif kadhaa gabroottan isaa ni dhaga'a. Aliimun ammallee haala isaan itti jiranillee ni beeka Rabbiin. Islaamni akkuma diin isaatti nama dirqee diin isaatti nama neenetti nama biroo ka diin isaatti nama idirquu harka hin dhiisu ammas. Ifii naman dirqumi ifii diinsaa filmaata keetiin seenta akkasimi nama biroo ka diin isaatti nama dirquu harka hin dhiisu nama sana dhaqeen lolaan maal mirga namaa eegi kaa ifii mirga namaa eegaami diin isaatti naman dirquumi nama tokko ka diin ifi yaamu koottaa je'ee amantii isaa dirqiin nama naquu yoo arke nama san dhaqee dhukkee irraa kaasa. Ee mirga namaan dhiibinaa jee lolli kana faa dhufa lolli wanni dhufuuf nama biroo laal laal Abdallah ibn Huzaafaadha hogguu Hiraqla booji'e Hiraqla hogguu isa booji'e waraana hoggana Abdallah ibn Huzeyfaa hoggana waraana nabiyyiidha harka bu'e akki je'een duraanuu. Hiraql akki je'een waraa mootichi Ruum waraana Muhammad gizee boojitan amala bareedaa qaban jechuun dhage. Naamusa qabaniiti hin ajjeesinaati mee na bira fidaa jeen hogguu takka ni laala. Jari san jara qoqqooqaa jedhanii. Bargaa gurri abbaa duubaami. Saniin nasiiba harka kaafiraa galan abbaa Abdallaa ibn Huzaafaa faan booji'aman waraana Ruum kanaan booji'aman. Waan mootichi je'een san sanitti hojjechuudhaaf fidan. Gizee fidanii je'een hogganaa waraanaa kanaan aboo Abdalla sii hogganaa ee akkii hootu je'een diina kiyya kana qabadhuu je'een. Diina kiyya kana qabadhuuti cinaa mootummaa kiyyaatiin sii kannaa jeen. Ifii ummata kanallee siifin gallakkisaa jeen. Ummata kana booji'ama kana siif kennaa. Yaa mooticha jeen. Diina keetii fi mootummaa cinaa miti. Walumaa gala mootummaa keetii fi mootummaa addunyaa tana guutuu yoon harka keessee amantii tiyya gadi lakkisu hin jeen. Islaamni diin isaa gadi lakkisu. Nama diin isaa dirqitti nama yaamus hin fadhu. Hogguu inni dide maal godhe beektaa? Ulee eegale amma namtichi ulee. Ulee gaamma salliixa danfisee akkasi salliixa kana keessatti darba sahaabota kana. Hogguu sani eega nama lama sadii itti darbee booda deebi atis ittiif darbi jeen Abdallaan. Sani Abdalla hogguuchi dhaqee booye bara bakka salliixaa san gizee ga'e booye. Maa boochaa boo? Eega sodaatte firraa kaa amantii tiyya qeebali jennaan lakkii jee wanni na boochise. Wanni na boochise hiree akkana salliixan nama darban kana ta shahiidummaa tan harkadhee lubbuu takka bichaa qabaachuu tanaan na boochisaa na xiqqaate. Silaa lubbuu adada lakkooysa rifeensa qaama kiyyaatiin lubbuu qabaadhee lubbuun tun tilwal aakhar taan boodaan taan boodaan asin naa darbani. Silaa akkasiin hawwa turee lubbuu takka tahuudhaatutu na boochise jennaan. Gurbaan eessa jira amma? Isaa fi inni kun bara fagootti jira immoo kam? Deebisaa jee haa kanan darbuuyi. Akkasitti je'een aboo an siin gallakkisa. Ummata kaneetis siif hin gallakkisa. Akkasittiin taaja uffadhee kofiyaa daabaa tan akkasitti ta'a. Walgahii uumeeti hoggu takka asirra na dhungatta jeen kofiyaa tana na dhungatteeti akkasi kutta jeen. Akkasitti silaa mataa kiyyaaf ta'e jee hin dhungadhu jee kofiyaa sana hin dhungadhu. Garuu immoo obboleeyyan kiyyaa jeetiin dhungadha jee. Dhaqee maal godhe seete yaa rabbi jee Koofiyaa tan hin dhungadhu keessatti hin tufaa jee. Garuu immoo keessatti tufuu kanaa'u obboleeyyan kiyyaaf hin godha jee. Obboleeyyan kiyya kaasee dararamu kana dhaqeeti dhaqee itti maramee koofiyaa tan akka nama dhungatu hancufa keessatti dhab godhee bara. Dhiirummaa sababee taate. Akkasitti mootichi wayi hancufa qoqobaa akkasi gallakkise. Taarika hogguu galan Umarii mootiidha gaafa san hogguu galan haqqun alaa kulli muslimin an yuqabbila ra'asa Abdallaa ibn Huzaafaa jee wa ana abda'u bihi jee nama islaamaa cufa irratti dirqamaa jee Abdalla mataa dhungachuun anaa dura dhungata jee Umar ka'ee dhungate jee waa inni dalage. Tole siin hin jiru. Tole siin hin jiru. Si duula. Islaamni yoo ati nama dirqitee si duula. Suleemaan waraana fudhatee asii kuunoo bilqiisaa jedhanii bilqiisa duula. Maal beektaa? Aduu gabbaran. Hududaan yasjuduuna aduu gabbaran jee. Maal jee? Inni maal jee? Yasjuduuna lishamsi hin jenne aduuf gabbaran jee. Akkasii. Hawaasa san dhiibbaa irra gooteeti garii. Namni aduun gabbare biyya san hin taa'u beeka ammas. Dhiibbaa irra goote tamlikuhum hin jenne quraanni bar je'ee bar harka handhuurrattee isaan mootee funyoo funyoo qurquriin bar isaan gabbarsiiste jechuudha bar. Dirqama Suleemaan mootiin Suleemaan taa'uu qaba duuba. Hogguusuu Allaa ta'alu alayya wa atuuni muslimiin. Akkana jechuun funya qurqur hin fakkaatu. Wanni funya qurqur dafaa koottaa na islaamawaa wanni jeef yoo kaallaan achitti isinii dhufa wanni jeef dirquudha miti. Isiisantiitu aduu gabbaruu sanirra nama dirqa. Lama aduurra nama gabbaruu atiis hin dhiiftu dhukkee irraa kaafte jechuudha. Sani malee Allaa ta'aluu alayya wa atuunii muslimiin gizee jiru ammaati dirqeemii jechuun ni malaa bara. Eekaa akkas jechuun malu maam. Laa ikraha fi diina jette kudhee Suleymaan waraana ergee dabdaabbee ergee biyya guutuu koottaa islaamaa yookaan tabiroo isin qabatan jenne dirquun ja'amu yaa hin dirqine hin dirqine. Isii ummata aduu gabbaruu irra dirqe dura. Ummata san waan hin feene irratti gabbarsiisteemi hoggusanii maalin sin jechaa jira. Islaamni nama nama dirqu tole hin jedhu. Akkasiimi mirga namaa eegaami. Akkasi sabaa sanitti maal jee allaa ta'alu alayya wa atuuni muslimin jechuudha. Booda dhuftee moo dhufne? Dhuftee harka kanite moo harka kanine? Booda isiinu islaamatti aslamtu ma'a Suleymaana lillaahi rabbi jaartii isaatu taate jechuudha. Akkasi biitii guutuun islaamummaa qabatte mootummaan eega mootummaan teenya islaamummaa qabatte nutis har'a booda Suleymaan ijoollee soddaadha ja'anii diina qabatanii jechuudha. Amma si galee jira diinni diina diina ableeti duba akkuma kafii naman dirqine nama biroo kan nama dirquus tole hin jedhu irraa dhorka jechuudha. Gartee moo rabbi isinii kanne alhamdulillah jaaha. Allahu waliyyu allaziina aamanu rabbiin tumsaa warra rabbitti tumsaa warra isa dhugoomseetiya. Allahu rabbiin waliyyu tumsaadha. Tumsaa allaziina aamanuu warra isa dhugoomseetiya. Yukhrijuhum isaan baasa min adh-dhulumaati dukkana shirkiitirraa ila nuuri gama ifa tawhidaa isaan baasa. Walladhiina kafaruu warri kafre immoo awliyaa'uhum xaaguutu jaalalloon isaanii hujubaaya sheyxaanaa jaalalloon isaanii yukrijuhum sheyxaanni kun isaan baasa minan nuuri ifa tawhiidaa irraa isaan baasa ila zulumaati gama dukkana shirkiidha dukkana jallinaa dukkana hin agarre wallaalaatti isaan baasaaya ulaa'ika ummanni kun Warri dhagarree hujuba jaalalloo godhate kun asxaabu naari warra ibiddaati. Hum isaan fiiha achi keessatti ibidda keessatti khaaliduuna dawaamoodha isaan. Ibidda keessatti zalaalam. Warri hujuba jaalalloo godhatee aw maarree fi aw maarree hin agarree ziyaaraa dhaqu kun warri isaan kana hin agarree gabbaru kun warra ibiddaati je warra ibiddaati warra ibiddaati jechuudha. Alam tara hin agarree ati yaa Muhammad agartee ajaa'iban goone agartee ajaa'iban goone ilallazii gama namticha haajja morme Ibraahiima Ibraahiima Ibraahiimiin morme fi rabbihii jireenya rabbii keessatti Ibraahim morme. Mee namticha kana waa'ee isaa agartee ajaa'iban goone hiya. Namcuud ibnu Namruud ibnu Kan'aan kajaaniin Namruud. Alam tara ati hin agarre yaa obboleeyso.